Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan tiyya, TikTokiin kiyya live hin waraabu. Ani kan yeroo ammaa kana ka argamu Dubaay keessatti. Obboleettii tiyya biyyarraa fide, obboleettii tiyya ka biyyarraa fide biiroorraan hin finne, kallattiidhaan fide jechuudha. Obboleettii tiyya mana Hindii fide, ka mana Hindii fideetiin hin jedhe. Akkuma isiin dhufteen an waraqaa hin qabu, narraa bahinaan jette. Obboleettii kootillee mootuyyuu mallaqa kootiin fidee gizee biyyarraa fidu jechuudha. Amma yeroo ammaa kanatti obboleettii koo narraa hambiftee, ana poolisaadhaan ofirraa na baastee, obboleettii kiyya bilbilallee irraa fudhattee, nyaatallee hin kennituu fi obboleettiin kiyya kun gizee an biraa bahutti jechuudha dhukkubsataa jirti. Kanaafuu obboleeyyan tiyya jechuudha, wanti na gargaartan warri waraqaa qabdan jechuudha. Amma waajjira poolisiitti dawwalee police station deemii naan jedhan. Immoo police station deemuudhaaf waraqaa harkarraa hin qabu. Obboleettiin koo baay'ee rakkataa jirti. Mana keessatti illee itti qollofanii jiranii, nyaata illee naan kennanii naan jechaa jirti. Guyyaa kaleessaa natti himtee, mobaayila illee narraa fudhataa jiranii, nallee dhaanaa jiranii naan jette. Garuu mootuyyuu shorxatti dawwalee, shorxaan immootuyyuu muka fiila jalaa sii baasuu hin dandeenyu naan jedhanii, waraqaa sirraa hin hojjenne, mallaqa kootiin na fichisiistee, na sobdee, cancellation siif kenneetiin fudhattee deemte, obboleettii ta'e mallaqa keetiin fidi naan jettee, mallaqa koo ka ji'a afuriitiin fide. Yeroo ammaa kana obboleettiin koo baay'ee dararaa keessa jirti, irratti qollofame. Kana keessan immoo namoonni hedduu na gargaaraa jedheen illee namoonni hedduu nan gargaarre. Obboleettii tiyya irratti qollofanii, gara kaan immoo nyaata sanaa kennaa hin jirtu naan jettee uummata Hindii kana jechuudha. Kanaafiyyuu obboleeyyan koo, namni na gargaaruu dandeettan, TikTokii kanarratti illee jechuudha, yoo nama rakkate wajjin rakkadhe malee rakkadhe illee hin beeku. Rallee kallattiidhaan dawwalanii jechuudha. Madamii yeroo ammaa kana lakkoofsa biyyaallee cufaa jirti. Kan kommootuu seera hin qabdu jettee waajjira poolisiitti naqnitee, waajjira poolisii irra waajjirri poolisii naannoo san hin gahinii naan jedhani. Yeroo ammaa kana isiin cinqii keessa jirti. Yaa uummata Oromoo, yoo dandeettan jechuudha, obboleettii tiyya naa baasaa isiniin jechuu barbaadeeti. Osoo biyyallee galchite mallaqa kootu kan ji'a 2 na dhoorgattee, obboleettii koo kanaan biyyatti deebisi jennaan illee biyyatti hin deebisu jettee, yeroo ammaa kana karra irratti qulluftee, nyaata hin kennituufi, akkasumas immoo rakkoo cimaa keessa jirti jechuudha. Yoo dandeettanii na gargaara, namoonni waraqaa qabdanis na gargaara, namoonni yaadan wanta tokko karaa seeraa beeytanis na gargaara isiniin jecha, obboleeyyan. Namni marti qara'eef hin qajeelu, namni marti qara'uu dhabeedhaaf hin qajeelu, hin jallatu. Maaliif jennaan, ati mataan kee nama meeqa beeyta ka alifiin hin beeyne, ka Rabbiin bulu homa dhagaheen haga arge kan qara'in jechuudha. Nama meeqa beeyta ati ka qara'ee jallate, jallinaan biyya fixe? Gandi hundi qaba, biyyi hundi qabdi, hin beeytu, maatii hunda keessa ciisu. Rasuulli Rabbii beekumsaa fi qajeeluma adda baasan. مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث كمثل المطر من جن رسول الله. هناك فرق بين المطر والغيث. مطر في غيث gargar. مطر jechuun harka guddaa Quraana keessa akka dubbatamu azaaba, rooba nama fixu, biyya diigu, manneen daakee, biyya daakee balleessu مطر jedha Rabbi. فأمطرنا عليهم حجارة من سجيل، فأمطرنا فساء مطر المنذرين. Quraana keessatti Rabbi itti dubbatu مطر jedhee waama, rooba nama fixu, rooba waa balleessu. Ammoo غيث فيه غوث، غيث immoo ka rahmataa, rooba nafaa ta'u, ka lafaa bakka garitti immoo مدرارا jedhee waama Rabbi. Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم wanni beekumsaa fi rooba wal fakkeessaniif, tokkoffaa beekumsi samiirraa dhufe Rabbiin bira. Roobni illee samiirraa dhufa. Lammaffaa, roobni beekumsi wayita dhufu qalbii shirkii fi jallinaa fi jahliif jaahiliyyaan gubattee cincofte qabbaneessee tasgabbeessa. Beekumsi qulqulluun Qur'aanni, hadiifni Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Roobnis lafa nafa gubate, lafa gubatte ka biqiltuun irraa dhumte itti gadi roobee tasgabbeessa. Sadaffaa, beekumsi wayita Rabbiin biraa dhufu qulqullu. Wayta nama keessa achi deemee ilaalchi namaa itti mammakamu bar ilaalcha namatu ilaalcha itti maka malee isatu ilaalcha namaatti makamaa miti Rabbi ni tiksa. Ragaa kanaa Tooraatii fi Injiiliin fudhaa Qur'aanaa miti. Qur'aanni ilmi namaa hin dandeenye harfii takka irraa hir'isuuf itti dabaluu akkasumatti turammoo haga guyyaa qiyaamaa haga gaafa Rabbi isa fudhatutti. In fudhata yusra ala alqur'aani fi laylatin halkan wahi aakiru zamaan qur'aana kana malaa'ikaan fuutee samittiin kutti jedhe rasuuli rabbi hattaa waraqaa irratti harfiin takka naftu jedhe nabi muhammad aakiru zamaan guyyaa wahi halkan wahi malaa'ikaan dhuftee qur'aana kana harfii qur'aana guutuu fudhatte jedhe rasuuli rabbi hattaa min suduura qoma namaa keessatti na fuudhe namni galgala wayita gachiisu haafiza alqur'aan wayita ka'u harfiin takka qoma isaan jirtu aakiru zamaanii wanni sun mudatuu ta'a rasuula rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam. Haga gaafa rabbi isaa guyyaan sun gahutti qur'aana homaan tuqan homaa tuquu illee hin dandeenye ittiin muggutee koottaa dandeettan aaya takka fidaa jedhee dadhabde duniyaan guutuun ragaadha kennu duniyaan guutuun ragaa baati. Rabbi qur'aana kanaan asin nu eege isaan nu eege galan isa haa gahu qoma keenyatti rabbi nu haa obaasu qur'aana. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam beekumsaa fi bishaan rooba samii wayta wal fakkeesse as keessa Tooraatii fi Injiiliin fakkeenyaa fudhaa. Kakuu moofaaf kakuu haarawa ka jedhamu. Asliin isaa hundeen isaa Rabbiin biraa dhufe. Garuu jarri tiksuu dadhabanii Rabbi eegumsa isaa eegumsa Tooraatii fi Injiil Tooraatii fi Wangeela ka jedhamu kana Yahudaa fi Nasaaratti kenne Rabbi. Qur'aan ammoo ofii eege. Ofitti irkise Rabbi eegumsa isaa. Tooraatii fi Injiiliin immoo jaratti irkise. Jarri eeguu dadhabnaan ilaalchi namaa itti laaqamee keessatti Matsaaf Quddus yeroo gara 24,000 haaromfame. Seenaa keessatti yeroo 24,000 haaromfame jechuun waa meeqa keessa harca'e waa meeqa itti dabalame jechuudha. Kanaaf roobni illee awwala wayita rabbiin biraa dhufu qulqulluu wayita lafa bu'ee lafarra gangalatee dhoqqee meeqa laaqatee dacheerra gangalatee dhufu daalachaa'ee boorahee bareedina isaa ka aslii ka hundee gadi dhiisee miidhagina isaa ka aslii gadi dhiisee daalachaa'ee waan biraa fakkaatee ummata kaan bira ga'u bakka biraatti wayita gabbu'u qulqulluu wayita bakka biraa gahu ka biraatti booru. Beekumsi illee akkasi garuu rabbiin diin nabi Muhammad ni tikse. Salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Wayita roobaa kanaaf roobni Abdullah ibn Abbaas rasuula rabbii gaaf tokko Yahudaan kaatee itti dhufte jedhe. Rasuula rabbii qormaattee qormaataan kuffiftee rasuula rabbii itti kolfuuf. Gaafii jajjaba rasuula rabbii gaafatte dhufte. فقالت يا أبا القاسم jedhani رسول ربي يا رسول الله jedhani jar يا أبا القاسم jedhani رسول ربي رسول ربي أبا قاسم waa si gaafachuu dhufne jedhani gaafadha jedha رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه. ما هذا الصوت الذي نسمعه عند المطر wayta roobni roobu kana sagaleen gigiisu sagaleen akkasi gigiisu gaggagagu jedhu sagalee wayta roobaa dhageenyu sun maali yaa abbaa qaasim jedhani rasuula rabbiiti. فقال إنه صوت ملك sagalee malaa'ikaati jedhe rasuuli rabbi. وفي يده مخاريق harka isaa harka isaatitti ibidda qabatee akka halangee jechuu halangee namni re'ee horii tiksu akka horiin garana goru garas goru akka horiin fagaateen deemne yookiin horiin addan facaane walitti hin tiksu halangee ibiddaa qaba jedhe rasuul rabbi halangee kan ibidda kan itti bobeessee duumessa kana oofu malaa'ikichi ibiddi nu agarru sunillee halangeessani bobahasan jechuudha. Sagalee nu dhageenyu sun immoo sagalee wayita inni عندما يزجره wayita inni duumessaan lolu wayita namni akkuma namni re'eedhaan tic jedhee re'ee fa'a garaan deebisu san wayita malaa'ikichi sun malaa'ikichi